dhageeffadha ummanni kuni ummata nageenya dhoobate jechuudha isin galee namni bar maallaqa dhoobata namni bar jireenya bareedaa dhoobata namni bar fooqii bareedaa keessa jiraachuu dhoobata mi garuu ummanni kun kan dhoobate nagiya qofa jechuudha ummanni kun kan gaafataa jiru nagiya ummanni nagiya dhabee jira qee isarra nagiya dhabee jira lafa isarratti nagiya dhabee jira qabeenya isarratti nagiya dhabee jira jechuudha dura biyya misoomsuutu caalamoo biyya bareechisuutu caalamoo ummata irratti hojjechuutu caalayaa ummata keenya amma nuti qeeqaa hin jiru jechuudha waan dhugaa gaafan ummata kana ummatni kun akkamiin nagiya dhaba nageenyi ummata kana akkamitti eeggamuu dhabe yoo nagiya ummata eeysisuu dadhabdan ummata nuti nageenya ummata kana eeysisuu hin dandeenyu jaa ummata xayyaara dhageeffadha xayyaara samiirraa gabbuuse jechuun mana arsii jechuun isin galee ummata kana ofirraa dhorkuun dadhaban yoo hin dandeenyu jechuun waan tokko jechuu ummanni lafa isarratti qabeenya isarratti dhumu jira nama dila saniif amma gargaarsa jettee fiide jechuu gargaarsa gargaaru ummanni daakuu isin gaafataan jiru zayitii isin gaafataan jiru ummanni nageenya barbaada kadeen gaddaama guurresan yoo yaadattan gaayis qarshi meeqaa guurrame gaafa yeroo duraati maallayni akkasitti arsii fi shirkaa jechuu shirkaa fi harargeef akkasi gargaarsuma oromoo keessattuu gargaarsa akkasitti godhame takka illee hin jiru jechuu hanqa hurki keenya xabnu jawti halkan guutu hirriba dhabne gargaarree jechuu nama amannu nama beeynu nama beekaadha jaanii fidanii waan xiqqishoota gargaarsisanii achumaan achitti fiigan jechuu kara seena nama hin beekamu jechuu isaa kanatti gargaarsa osoo hin ta'in kijibdu jala deemee akka feete jee si jammare jechuu waa'ee misoomaa haasawaa jiru nuti waa'ee nageenya haasawaa jirra jechuu kanaafu wanti godhamuu qabu tokko maali ummata kanaaf sagalee ta'uu qabna maallaqa dursa sagaleetu dursa jechuu yoo sagalee taane booru rakkoo tanatti ittiin deebi'an yoo ka maallaqaan cuqqaalamuu ta'e wallaahi dhugaan isinitti yoo ka maallaqaan cuqqaalamuu ta'e dubbiin ummata kana asumatti dhaabbata dhugaa walitti himuu wayya yoo ka gargaarsi amma ka godhamu ta'e ummanni kun wallaahi billaahi rakkoon tun maallaqaan hin furamtu yoo hundi nyaa'u gayyaanee sagalee baqii sagalee ta'e gon feemas raanka fasaamitti gabbaate sagalee yoo hin ta'in ummata kanaaf wannummaan fooloo baadhattee deemtuuf takka illee hin jirtu jechuu oromummaan callee uffataniiti miti oromummaan uffataanii miti oromummaan sirba jechuu qofaanii miti oromummaan saba ofiitiif dubbachuudha oromummaan nama miidhameef dubbachuudha nama miidhamaaf dubbatanii bira dhaabbachuudha malee yamin iskatti jechuu miti wallaahi oromummaa jechuun isin galee walit dhugaa walitti himna jechuu namni kwaan tiktookiin na jalaa gubata jettee sagalee ta'uu miti isin galee lubbuu meeqa ummanni dhabaa jira achitti aan tiktookii kiyya sababa ummataaf sagalee ta'uti tiktookii 20 oltu na jalaa gubati yoo barbaade ammallee gubatu miti mixibal because achitti namni lubbuu isaa dhabaa jira namni gudguddaan manguddoon abbaan kenkee guddaan achitti beelaan dheebuudhaan rakkoo meeqa osoo qabu sanuu qabeenya osoo qabuuti bar namni dhabeeti miti gaayis wanti nama aarsu amma waan akka na aarsee na dubbisu tokko ni beektani takka arsii beelooyte jettee miidiyaa kanarra dhuftu nagarre nuti dhugaa dubbachuudhaaf harargee keessas gaafa ummanni keenya akkasitti ummata harargee ummata ofii isaatiifuu qabaataa namaafuu dhaabbatu beelahe bara kana keessatti jechuu bara tokko keessatti harargeen beelooyte jedhamtee miidiyaa kanarratti dhufteen beektu arsiin illeen akkasuma jechuu takkaan uinuman dhageenya jechuu isin galee ummata diinagdee osoo qabu diinagdee isaanii irratti balleessaa jiran achiin jimaan akkan hin gurguramneef jimaan achitti ummata keenya jimaa waliin irratti ajjeesaa jiran jechuu asii qabeenya isaanii irratti barbadeessaa jiran nageenya barbaada oromoon nageenya barbaaddi aangoo miti namni aangoo irra jiru tokko nageenya eegsisuu danda'u teesseetti miti maallaqa guuruu qabdu akka seeratti yoo kadeemnu taate jechuu bulchaa naannoo san bulchutu dhimma nageenya ummata sanii dhimma rakkina ummata sanii furuu kan qabu asirratti maakii yookiin aslii yookiin immoo mubaarakii miti kan fiigee ummata irraa sassaabee ummataaf galchuu kan qabu jechuu bulchaa naannoo saniitu nageenya bikka sanii eegsisuun dirqama maaliif bulchaa naannoo sanii taate dirqama waan qabduuf naannoo san dirqama nageenya bikka sanii
eeysisu danda'u qabdi yoo hin dandeenye hin danda'u je ummanni waan qabuun ummata ofirraa dhorkaa jechuudha beeytanii hay nama meeqa nama dhibba meeqaat achi biratti nama kuma haara bannaatachu nama hedduu san amma daqiiqaa kamtu wal ga'a amma arra asirraa gargaarseettee walitti guurtee jechuu boru ummanni kun wallahi maakii maal jette jaa mee rakkoon kun maallaqaan haa furamu rakkoon kun kan furamu yoo sagalee jabaa taane yoo hin ta'in boru wallaggaa itti ana bollaggaan duraanuu cafa alaabaa Itoophiyaa addunyatti beeyse keessaa sinigalee kan arra isin mancaasaa jirtan kan arra haati Oromoo takka haati Arsii keessatti namni Oromoo tokko muka jalatti dahaa jiru kan kaleessa biyya kana addunyatti beeysaa tureedha jechuudha atleetummaadhaan okay kanarra akkanatti gatiin isaanii wallaalame kabajni isaanii wallaalame ulfinni isaanii wallaalame arra dachiin Arsii sun waa meeqa biqilchiti Oromiyaa bira kuttee addunyaafillee export waan godhuu qaban jechuudha sinigalee kanuma isaanii irrattillee akkasiin mancaafame maaliif ummanni nagee qofa gaafataa jira maaliif nagee dhaba Oromoon kan ummanni waan guddaa gaafataa jiru nagee gaafataa jira yoo hin dandeenye hin danda'u jechuudha ummanni kara danda'uun ofirraa dhorkadha dhugaa walitti himna hay akkamitti daqiiqaan guuramaa sirra dhufame akkami zayitii amata agadaa ammas kutaa kaantu buqqa ammas kaantu guys wallahi wanti kun bar hedduu fokkota waan dhaga'uufillee nama jibbisiisudha Oromoon bara Oromoon dachii isarraa buqqee eessa dhaqame mee eessa akka dhaquufi warri us jettan gizee namni waan dhugaa dubbatu haadha kee yoo ta'e dhageeffadha isinitti hima haadha kee yoo haadha kiyyaa nama kan achirratti lafti sun lafa isirraa manni irratti diigame jechuu qabeenya isaanirraa mancaanii akka waan takka bakka nama miskiina wahii bakka an laaleetu nin dhadhabe viidiyoo san jechuu namni sun bar nama boo hojjetatanii facaafatanii haamatanii ofiifi miti biyyaaf misoomaaf biyya akka guddattuuf arra dhageeffadha qotee bulaan tokko mancaafame jechuun qotee bulaan tokko du'e jechuun qotee bulaan tokko ajjeefame jechuun biyya akka waan diigamteetti ilaaluu qabdan osoo sammuu qabaattan biyya san kan misoomaaf akka biyyi sun misoomtu kan godhu qotee bulaadha malee nama biraati miti okay biyya akka taatu kan godhu ummata sinigalee os injayin azala deemte osoo haadha kankee arra haati kankee mana haadha kankee kamana keessa jirtu osoo ulfa qaba gara qabattee ji'a sagal gara qabattee muka jalatti dhalaa jiraatte arra azala teessee us injattu jechuudha dhugaa walitti himna osoo arra abbaan kankee akkasitti imaamata firra kaa'ee aduu san keessa kanatti mataa qabatee osoo taa'e us injattu ture jechuudha sigalee ibitti hanqa namarra gahuuti jechuudha sinigalee miti garuu sirra gahuu baatullee balaaleffatu qabda haati achi jirtu haadhatan teeto Oromoo waan taateef jechuudha saamuudhaaf ambar kana aarsu maal ni beeytani guys wanti Oromootu kana aarsu ni beeytani saamichaaf warri bahe wayne namni saamichaaf bahe bar hedduudha bar akkaawuntii kiyyatti anaqamu kiyyatti agodamu abaluu Rashaad abaluu Muhammad Marree Rashaad abaluu Muhammad Tawfiq Marree mitirqoo jedhame akkaawuntiin baname በጣም itti buuzudha akkaawuntii banuu dura sagalee ummataaf taatee jirta sagalee taatee post gootee waa'ee ummataa dubbattee dura maallaqa dursamoo ummata saniif sagalee akka maallaqa tokko gargaaruu fi sagaleen ummata guutuu addunyaa guutuu wal ga'uu qabdi baqata raanqa diaasporatti beeka raanqa beekamatti wallaala raanqa beekatti sagaleen ummata kanaa dhagaamuu qaba dura namni sagalee ta'ee eega furmaanni kara maallaqa maallaqatti darbame jechuu dubbiin gisee rakkoon takka cuu jette kara maallaqa qofatti maaliif fiigama qoy dubbiin takka gisee buute kara maallaqatti fiigu maallaqni furmaata ka fidu hattutti kannaniiti miti ka furmaanni dhufu
maaltu wayyani beeytan akka kiyyatti amma mubaarak mucaa mubaarak jedhamu bartaniini guys mubaaraki abeeytanii mi gargaare arkitanii mubaarak sun amma midhaa wahii geesse natti fakkaate Facebook hongno gubbatti suuraarra maxxanse dhoysitee hin gargaartu dayyuusa maarree jedhamee arrabsame jechuu dalagee fidee maaliif dhoysee gargaara hateeti hattootaatu bara hattoota laal dalagaa hattootaa jalaa qabee beekadha amma isin isbiratti isin galee dalagee fidee hurkee fidee wanni dhoysanii kannaniif maal haadha abbaa isaa ka isa dhalee moo ilmoo isaati moo jaartii isaati ka dhoysee jaartii ta'e miidiyaa irratti hin baasin haadha ta'e miidiyaatti irra hin baasin jaa dhimma ummataati waan ta'e wanni dhoyfamuuf maaliif jira endaaw maaltu wayye isin galee an akka maakitti jechuu hundi keessanuu wal gurmeessitanii an akka maakitti yaadan an qabu ammataa kiyyatti illee akkas godhu deema waan ta'eef inuma akkaawuntii nama tokko irratti qashta kan galchu jechuu an akka maakitti wal gurmeessamee yoo waa ergameef irra wayya jechuu isin galee wal gurmeessitanii arsii keessatti amma nama hedduu maale amma arsii keessa bikki namni hedduu arsiin balloodha miti dawwaltanii guruppii hanqanaatiin akkana geessa jettanii geessu irra wayya akka mubaarak sanitti wali qabamee maallayni anquma haayilaayitii daakuu waraabamtee kaan dammoo manatti jaarratu caala isin galee akkasitti irra wayya jechuun wal jaaree namni biyya keessatti namni waasii geessu hin jiru ni jira namni hedduun abbaa barbaadde xalabattee waan barbaadde fira kan kee ollaa kan kee saahiba kan kee sii geessuu danda'a jechuun waan wacii kaninaa fi namni waan makiinaa isaatiif waan wacii isaa waan guyyaa olmaa isaa kaninaa fi namni hundi matarra sii baadhatee siin deema jechuudha akkas wayya isin galee akkasitti nama dila saniif wallaahi yoo wal gurmeessan akkas wayya jechuudha isin yoo wal gurmeessan akkasitti hunda isaaniitiif maaliif kaan cinaa gargaaree cinaa dhiisurra hunda isaaniitiif wal gurmeessitee waa yoo dhugaadha barama isaan as biratti maallayni isaan hin barbaachisu jechuudha miti qabeenya isaanirraa manca'an isin galee mana isaaniitu irratti diigamee jira sharaallee hin qaban amma namni waan xiqqoo takkallee sharaa takkallee dhaabbateetullee san jala ni ta'a jechuudha sanillee hin qaban lafa raaree keessa taa'aa jira bosonatti galee uummanni bosona galee bara uummanni bosona galee lafa isarraa ari'amee jira manni irra diigee jira wanta isaa hundi badee jira bosona galee ummata kanaaf amma wal gurmeessitanii waan dandeessan dhaqqabsiisuu faamilii teessanii dawwaltanii ganda kana akkana ta'e geessa waan kana nuuf geessa jawutu irra jira hattuu maallaqa nyaachisuu caala jechuudha isin galee nama takkaa jireenya isa irratti abbaan feenaa jibbu wallahi billahi abbaan feena jibbaa feetan fooloo keessan fudhadhaa deema haqa walitti himna nama jireenya isatti qarshiin kumni dhibbi takkaa miti qarshiin dhibbi 5 akkaawuntii isa irratti seeneen beene fidaniiti miiliyoona 5 irratti naqan achi rifatee 1 miiliyoona aggizaa yaanyaa'uun dammoo yoosdaal jechuudha akkasi jireenya isa irratti nama maallaqan beene haftaami guddaa tokko fidee irratti galchuu irra wayyeechuu dahaa humaan qabne irra galchitee ummata beeleessitanii ummata wanta asii isa kadhachuun asii isa wanti godhu wallaahi nama jireenya isa irratti qarshiin takka irratti seeneen beene irratti maallaqa seensistanii ni amanuu fi laal amanuun namni gaafa maallaqa irra galchitan amantii dhaba dhaggeeffadha dhugaa walitti himna bara abbaan fedhe waan fedhe haa jiru abbummaan fedhe waan fedhe haa jiru nama beekamaa nama ummanni beeku isin galee nama ganda keessatti beekamaa miti laal nama ummanni beeku sheeka gurguddaa kan maqaa isaaniitiif illee booda maqaan nama dura mataan nama duwwayyaa nama ja'utti maallayni galfamuu qabu malee ganda keessatti manguddummaa deemeef maallayni irratti galfamuu qabu baay'isawee isin galee ganda keessatti walitti araarsuun kabraa walitti fuusisuun kabraa dubbii kun kabraa maallayni itti galuun kabraa tabiibti isin galee akkasi jechuun nama akkasii filamee maallayni irratti galuu qaba ummata kan kana murteessu qabu feemasoo osoo hin ta'in ummata jechuudha ilaa irraa maallayni galee ummataaf cinaatu galee ummanni Harargee kaleessa akkasitti irratti wal fixnee irratti arrabsamnee irratti galabbaxamne suni eessa jira amma tijanimi maallaqa bar wallaahi wabillahi dhageeffadha yaa oromoontu waan beetu yoo jenne waa malee miti
namni akka Oromootti waa hin beekne hin jiru. Ani jechuun gaafa maallaqa mana kanatti guurramu san waan TikTokiin ki mee gargaarsa Oromoo kamtu mana nama tokko guurrame waan mana kiyyatti bu'ee jee kasi garsiise maakii malee eenyutu jira naa hima. Eenyutu jira sanirratti arrabsame akkami garsiista irratti yaa'ii meeqanatti buute jechuun miidiyaa kanarratti. Dooraala kuma kudhan kamanni kiyya murate fidee si maxxansee bar mana kiyyaatu hanqana murate silaan barbaade fudhadhee achumaan baduun hin danda'a jechuudha. Namni na gaafatu tokko illee hin jiru. Because namni waan guddaa waan muratu hin sa'u waan ta'eef fudhadhee dooraala kuma kudhaniin mana aboo mindin na miila kawee dammoo. Isini galee achumaan lixuun hin danda'a ture jechuudha. Gaafa mana kiyyatti maallaqni gurrame liistiin isini maxxansu ture warri arkitan lakkoofsa tokko barreessa dhugaadha jechuudha. Hanqana mana kiyya murate hanqanaatu galee arra hanqana gurree arra hanqas gurree arra hanqana gurree jee liistii mee nama kamtu mana isatti maallaqni buhee waan manni isaa murate maxxansee beeka jechuudha. Yallam an akka Oromoon tun bayyanatu waan hin goone hin jiru ture jechuudha. Garuu uummata bayyanatu osoo hin ta'in uummata garagalee na arrabsu taatan jechuudha. Galabaxaniituma na arrabsan seetanii akkanatti guurramuu qaba gargaarsa tolchine jechuudha. Gargaarsa nuti mana keenyatti beekadha. Nuti beekadha mana keenyatti gargaarsi godhamee hin beeku. Godhamullee hin fedhan. An addunyaa tanarraa mana keenyatti qarshiin takka akka guurramtu hin fedhan. Because maqaa kiyya eeggachuu barbaadan. Garuu gargaarsi nam tokko gaafa guure akkanatti guuruu qabaa jenneetiti ibsina.